Harka fuunee daawwattoota keenya akkam jirtu kun sagantaa ifa qalbiitii sagantaan ifa qalbii AMN Plus Motion Consultancy and Training PLC waliin ta'uudhaan kan isinii dhiyeessu yeroo hunda sanbata xiqqaa galgala sa'a 3 hanga 4tti kan dhiyaatudha. Irra deebiidhaan immoo wiixata ganama sa'aatii 2 hanga sa'a 3tti isinii dhiyaata. Sagantaa kana qopheessinee kara keessaniin kan geenyu ani Sisaay Tufaa fi waa'illi koo asitti Biraanuu Raaboo argamneetiin jirra. Bireemiina gaafadhe kunoo harka fuun isin jaalanna akka malee egaa akkuma kanaan dura godchaa turretti mata duree adda addaa mata duree babbareeddoo finnee dhufneetiin asitti waliin mari'achaatiin turre har'as mata duree bareedduu takka qabannee dhiyaanneerra waliin mari'annaa waliin tura yaada keessan nuuf hiraa isiniin jenna turtiin keessan waliin haa ta'u. Mata dureen keenya har'aa biree guddatanii guddisuu jedha. Guddatanii guddisuu. Guddachumtu kuni maali? Namni karamitti guddata? Qaaman guddata? Jireenyaan guddata? Dinagdeedhaan guddata? Hawaasummaadhaan guddata? Eenyummaadhaan wal ijaaruudhaan? Innaa guddinni kun bal'aa wayii natti fakkaataan. Maa inni guddinni nama akkamitti guddatetu immoo kan biraa guddisa? Eegaa guddatanii guddisuun jechuun kun baay'ee bal'aadha. Daawwattoonni keenyallee sirriitti irra mari'achuu qaban. Nuti yaada kaafne waggaa tokko waggaa lama waggaa 100 irratti dubbattee waan dhumuu miti kun. Guddina jechuun maal jechuudha? Yoo jenne keessumattuu jiruu hoca hin qabne, jiruu fayyaa qabdu, jiruu ilmi namaa nagaan tasgabbii itti jiraatu jechuudha guddina jechuun. Guddina jechuun filannoo bal'aa qabaachuudha. Fakkeenyaaf yoo guddatte waa nyaadha yoo jette filannoo baay'ee qabda jechuudha. Barbaaddu foon, barbaaddu goommana, barbaaddu dhangaa, barbaaddu marmaree, barbaaddu xoroshoo filannaa baay'ee qabda jechuudha yoo guddatte. Uffachuu yoo barbaaddes filannaa baay'ee qabda. Ka barbaadde filattee uffatta. Yookaan immoo geejjiba barbaada yoo jette geejjiba bifa baay'ee yoo barbaadde qilleensarra balaliita. Yoo barbaadde lafarra deemta akka barbaaddetti. Guyyaa tokkotti naannofta iddoo barbaadde. Yoo barbaadde konkolaataa dhuunfaati. Geejjiba bifa baay'ee bishaanirra, qilleensarra, dirreerra guddina kun yoo guddina hin qabaatinoo carraan kee gabaabduudha, diqqoodha. Filannoon kee dhiphattiin xiqqaatte jechuudha. Mana barnootaa dhaqa yoo jette disipliinii baay'ee yuunivarsiitii baay'ee kalakkooftee hin fidne wanni ati barachuu barbaaddu hundi si jiraata. Guddina jechuun akkuma ati duratti kaafte qabeenya mul'atuun sirritti guddachuudha. Qabeenya lubbuu qabuuf lubbuu hin qabnes haa ta'u waan uumamaaf waan uumaman ta'inis haa ta'u isaan bareeduu faaya ta'uu jechuudha guddina jechuun. Guddina fayyaa qabeessa kan namaaf fakkeenya ta'uu qabu. Kan namatti tolu, kan sin rifachiifne, kan sin sodaachifne, kan ifnana qabu qabeenya akkasii jechuudha. Kan ifaajjeef dafqi keessa jiru guddina jechuun qabeenyaan isa. Sammuun hoo sammuu bilchaataa guddina jechuun sammuu bilchaate ka dammi keessaa maddu, dhangaan keessaa maddu, ka nama nyaatu odoon ta'in ka nama nyaachisu, sammuu tolaa, sammuu nagaa qabu, ka nageenyiif tasgabbiin keessaa maddu, ka mala qabu, akkuma abbaa malaa jedhan san, ka mala maddisiisu, farraaf rakkoo odoon ta'in kan mala maddisiisu. Isa jechuun sammuu guddate.
sammuu rakkoo xaxamaa hiiku, sammuu biyya nagaa xaxoo doon ta'in sammuu biyya xaxamte hiikee rakkoo keessaa baasu sammuun guddate jechuun isaadha. Qalbiin guddattes jirti. Qalbii ifte jechuudha. Qalbii waa agarte. Qalbii waa galteef jechuudha. Immoo karaa biraatiin immoo yaadnis jira ka guddate. Yaada guddaa ka nagaa uumu. Yaada guddaa biyyaaf tolu, addunyaaf tolu karaa kanneenii nama guddateetu waa guddisaa jechuudha. Kana amma yoo diqqoo walitti qabnee hiinee maal inni kunii jenne tokkoffaa maal jechuudha inni kun? Abbaaf haati yoo guddatan finnee guddisan jechuudha. Finnee beektaame ijoolleen yoo guddatan malee guddisan. Ijoolleen haadhaaf abbaan guddiftu. Haadhaaf abbaatu ijoollee guddisa. Haadhaaf abbaan kun guddatanii ijoollee guddisuuf gaafii jedhu kaafnee ibsina jechuudha. Muuxannoodhaan, ga'umsaan, dandeettiidhaan wanta isaanirraa eeggamu sana ba'uudhaaf ga'umsa qabaachuu isaanii kan ittiin mirkaneessan jechuudha. Danda'u ijoolleewwan daa'imman kun maleekaadha. Kan yaboo kiyya jedhee Rabbi sitti kenne adaraa yaboo jedhee si kenne dandeettii qabdaatu ijoollee guddisuuf. Ati guddattee qaamaan guddattee qabeenyaan guddattee qalbiin guddattee beekumsaan guddattee nama jaarraa kanaati moo ati nama durdur? Namni durdur badaadha jechuu kiyyaa miti. Yeroo wajjin deemamu jechuudha. Nama durduris taatu ijoollee durdurii guddifta malee ijoollee jaarraa kanaa guddisuu hin dandeettu. Ijoollee jaarraa kanaa guddisuuf nama jaarraa kanaa 21ffaa kana jaarraa 21ffaa kana ta'us irraa eegama. Karaa saniin guddadhe moo guddanne? Yoo karaa saniin hin guddatin ijoollee jaarraa kanaa guddisuu hin dandeettu jechuudha. Nama jaarraa kanaa yeroo kanatti nama uumamtee jiraattu qofa ta'uu odoo hin ta'in jaarraa sanaaf nama gituu danda'u, nama beekumsa ga'umsa jaarraa sanaaf mijatu qabaachuu danda'u nama akkasii ta'utu eegama. Isa sirraa eegama. Kana ta'uun immoo nama dhibu fedhii qofa. Innaa fedhii qabaatte, innaa sii gale, innaa qalbiin kee sii ifte, abbaa feete ta'ii jaarraa kana sii galee jaarraa kana wajjin tarkaanfachuu ni dandeetta. Ijoollee jaarraa kanas guddisuun ni tola, ni dandeettas. Garuu sammuun kee cufamuu qabu, banuu qabda sammuu. Yaada dursan qofaan akka waan beektaa jaarraanis guddachaa adeemti. Jaarraan dur nu beennu sun amma karaa adda addaatiin guddachaa adeemti. Karaa tolaan haa ta'u, karaa badiitiin haa ta'u guddachaa adeemti. Karaa tolaa saniin jaarraan xinnaa guddatu ijoollee nuti guddisuuf garam jirra nuti jaarraa kamirra jirre jennee ol gaafachuu qabna. Karaa biraatiin immoo yoommoo maatii bulchitu dura ofii of bulchuutu sirraa eegama. Dandeettee of bulchitee karaan ati ittiin jiraattu sii galee of bulchitee of dandeettee saniin taasitee maatii bulchita jechuudha. Kun egaa amma namni tokko nama biraa guddisuudhaaf akka ulaagaatti of ilaaluu ittiin of madaaluu kan danda'u jechuudha. Sirriitti. Maaliif amma akkuma uumamaatitti innaa ilaaltu daa'imni hoggaa 6 hoggaa 5 mee ol fuudhii na baadhadhu yookaan hammadhu jetteeni sin danda'u. Si hammachuuf si baadhatee deemuuf ofii guddachuu qaba. Daa'imni hin guddatin sun si hammatee yookaan si baadhatee dugdarratti yookaan ceekkurratti si baadhatee deemuu hin danda'u. Na baadhadhu yoo jetteen maal ta'a jechuudha? Si wajjin kufa. Hin danda'u. Yoo ati odoon guddatin hin guddisa jette maatii san qabattee kufta malee hin guddiftu. Maatii san wajjin
milixxee yookaan immoo mucucaattee rakkoorra galta malee hin guddiftu maatii san dandeette. Kanaaf dura ati guddachuutu sirraa eegama. Akka abbaatitti abbaan maatii guddisu warra bulchu abbaa guddate jechuudha. Haati maatii bulchitu warra bulchitu haadha guddatte jechuudha. Maaliin guddannaa warrummaan kun guddate jechuun maal jechuudha innaa jennu tokkoffaa maatii san waa malee jaalachuu waa malee waan barnootaan cimaniif odoon ta'in waan sirritti tasgabbaanii nama rakkifneen odoon ta'in maatiin haadhaaf abbaan guddatan ka ijoollee sirritti guddisuu danda'an ka jedhamu maali? Maatii san waa malee jaalachuudha. Tolanis badanis maatii san gara addunyaa kanaa kan fide si'iidha. Ijoollee san jaalachuudha. Isa unconditional love jennu. Dirqama of keessaa qaba. Dirqama of keessaa qaba. Situ addunyaa kanarra ijoollee kana fide ijoolleen kabaddu siin baddi jechuudha. Situ balleessa. Ijoolleen ni balleessitan jedhamu. Haadhatu balleessaa, abbatu balleessaa, barsiisatu balleessaa, ollatu balleessaa ijoollee. Keessumattuu nuti ka barsiifnu eenyuun harka jira waa'een ijoollee yoo jenne irra caalaa dhibbantaa keessaa harka 80 haadhaaf abbaa harka jira. Maatii mana tokko keessa jiru maatii dhiyoo sana humna isaanirra jira. Isaan harka jirti ijoolleen. Ijoollee kana jaalala itti mul'isuu, tasgabbii itti mul'isuu, sirritti jaalachuu, yoo kana tolchite si jaaladha, yoo akkas taate si jaaladha, yoo akkas hin ta'in an sin jaaladhu jedha maatiin tokko tokko innaa ijoollee guddisu. Yoo sirritti qoyatte si jaaladha, yoo hin qoyatin sin jaaladhu. Akka dorsiisa wayii. Yoo hoyaa kee sirri qulqulleessitee uffatte si jaaladha, yoo xurii qabaatte sin jaaladhu. Kun sirrii miti. Warri akkana jedhu maal jechuudha? Warra hin guddatin. Warra odoo hin guddatin ijoollee guddisaa jiru. Maaliif ijoolleen kun akka tolan, akka mishaa ta'an, akka damma ta'an, boru akka guddatanii biyya bulchan ka taasisu eenyudha? Nuti. Nutu san taasisa. Kun maatummaan iyyuu bara ijoollummaa isaanii irraa fudhachaa jira jechuudha bara akkas goonaan. Ijoolleen baay'ee maal barbaaddi tokkoffaa amma bilisa taatee taphachuu fakkeenyaaf taphachuu barbaaddi miti. Yoo taphattu immoo iyyuu dhoqqeessaa ta'u dhukkeessaa ta'u keessa gangalattee akkasitti taphachuu barbaadde. Namni isa sana immoo tuffatu akka maatii ta'eetoo namni tuffatu daa'imummaadhaan wanta inni keessa jiraatee keessa darbee ittiin gammaduu malu sana isa irraa fudhachaa jira jechuudha. Isa dhabsiisaa daa'imummaa dhabsiisaa jira jechuudha. Soo kana sirriitti hubachuu barbaachisa. Yoo amma fakkeenyaaf ijoollummaan jaarraa ijoollummaa sani sirriitti hin fixin eega guddatteen booda ijoollee taati jechuudha. Duubatti deebite. Namni gurguddaan ijoollee ta'e nagarree ati waan guute bara. Saayikoolojii kana keessas wanta akkasiitu jira. Guddate garuu waa hedduudha. Ijoollee. Umriidhaan qaamaan guddachuu dandeessa. Wanti garuu daa'imummaa keessatti dhabde sun si keessaa baateetu mul'achuudhaaf waan tattaafattuuf umrii kamirratti haa ta'u ba'uu dandeessa. Suni dhiibbaa keessa nama galcha amma yeroo isaa malee yoo dhufe dhiibbaa sitti fida. So daa'imummaatti carraa kennuun daa'imaaf dhiibbaan kun akkasirratti hin dhufne godha. Ijoollee akkas tolcha. Maaliif ijoolleen akkuma duratti kaafte san bilisa malee hacuucaman beektusi. Maali wanni isii galu bilisa. Eega guddatteen booda rakkatti malee bilisuu isaan waan barbaaddu tuttee waan barbaaddu dubbattee akka barbaadde taatee guddatti. Innaa daa'imummaa irratti kana dhoorgin gaafa guddatte akka barbaadde ta'uu barbaaddi jechuudha. Gaafa humna baafatte. Keessumattuu fakkeenyaaf amma yookaan biyya bulchita ta'a yookaan barsiisaa taataa yookaan daldalaawii taataa gaafa san ijoollummaan sirraan eeggamu jechuudha. Gaafa san maaltu sirraa eeggamu? Wanni nama guddaa irraa eeggamutu uummanni sirraa eega jechuudha yoo san. Kanaaf ijoollee innaa guddifnu warri guddatee guddisu ka jennu tokkoffaan ijoollee san bilisa taatee innaa siin taphattu, bilisa taatee innaa siin dubbattu, rifachiifnee aamlee isii akka aamleen keessatti du'u goonee ijoollee san rakkisuu hin qabnu jechuudha. Inni lammataa
warri guddate guddisuuf warri sirratti guddate ijoollee caqasa sirritti caqasuu qaba ijoollee. Ijoolleen tun innaa guddattu fakkeenyaaf ati televizyiina ilaalaa jirtaa ijoolleen fiigdee dhuftee si dubbisuu barbaaddi qomeen irraa callisaa gulana timtu yoo jettu gulana ati gaafattus ijoolleen sun irraa uffatte dagatte. Ishiin yeroo san caqasamuu barbaaddi. Yeroo san ati akka dhageeffattu barbaaddi. Ati akkasitti aamlee sii cabsitee ofirraa ariitaami gaafa guddatte aamlee kee cabsiti. Barbaaddeetuun argattu gaafsan. Har'a ati erga gurran kenniniif boru barbaadduyyuu isaan hin argattu. Haalootitti ba odoon beekamin beektu. Odoon beekamin maal jedhan? Beekaa odoon ta'in an amma dubbadhus nan caqasan. Dubbadhus isaanii fedhiin qaban dubbii kiyyarraa. Nan barbaadan. An hin jaalatamu. An nama barbaadamuuf miti. Maaliif namni tokko yoo nama jaalate gurra kennaafi. Gurra hin caqasa. Ni dhageeffata. Fakkeenyaaf amma miidiyaa adda addaa irratti ati namni tokko namni yaada farraa oomishu hin caqaftu gurra hin kennituuf. Maaliif si jibbisiisa? Dubbiin namicha sanii dubbii farraati. Dubbii nama walitti buusu. Dubbii nama rakkisu. Jettee tuffattee ofirraa darbita. Hin caqaftu namicha sanii. Gurra dhoorgatte jechuudha. Gaafa namichi sun dogongora irraa deebi'ee waan bareedaa dubbates hin caqaftu. Maaliif? Dura jibbite jechuudha. Akkasuma keessumattuu ijoollee irratti moku waan guddaa. Baay'ee waan guddaadha. Maali? Ijoolleen sun garamatti qabatti waan kan sammuu irratti barreeffatti. Maal jetti? Ani hin jaalatamu jechi kiyya. Mana barnootaas dhattu ijoolleen tun dubbadhaa yoo jenneen hin dubbattu. Maaliif? Haadhaaf abbaan isaanii qoodan caqasiniif qoodan dhaga'iniif maal jedhanii yaadan? Anumaafuun tolu. Fudhataman qabu jedhanii yaaduu danda'u. Kanaaf warri guddatee guddisu warra akkamiiti televizyiinas haa ta'u reediyoos haa ta'u ofirraa cufee ijoollee san sirriitti caqasu. Gurraan qofa odoo hin ta'in caqasuun sun ijaanis onnee keeti. Maal naan jechaa jira. Wanta sitti himuu barbaaddi daa'imni yeroo tokko bar jecha dhabuu dandeessi. Si fuuldura ejjetteetu boofaa dandeessi. Maaltu si boochisee jechaa ol wanta ta'e tokkotu miira isaanii keessa jira jechuudha. Miira sana hubachuu kan dandeessu gaafa onnee bantee dhaggeeffattee gaafa ija guddaadhaan ilaaluu dandeessedha. So akkasitti ijaaf gurra kennuun onnee banuun waan barbaachisaa takka. Kana namni danda'u eenyu yoo jette warra guddate. Warri guddate akkasitti kun galteef akkuma ta'e amma duratti kaafte san yeroo tokko ijoolleen waan nutti himuuf dhuftee fiigdee dhufti warra caqasu warra guddate yoo agarte jecha dhabdee fi waan san imimmaan gannatti. Imimmaan suniyyuu jecha jechuudha. Kanaaf ati waan hundayyuu cuccuftee kaatee imimmaan irraa xaraddee hin booyinaa jettee rukuttu haa booyanii. Maaliif hin booyinaa jechuun hin dubbatinaa jechuudha. Dhoowwata. Hin dubbatin jechuudha. Isaan amma jecha dhabanii imimmaaniin dubbachaa jiru. Fakkeenyaaf amma mana barumsaatti ta'uu danda'a yookiin iddoo biraattis ta'uu danda'a. Ijoolleen humnaan isaan caalan tokko mirga isaanii jalaa fudhatanii reebanii odoo kara mana ari'anii mana dhaqeetu wanta isarra ga'e sana dubbachuudhaaf amma reebiinsi sun jirti mirga dhabuun sun jirti humnaa olitti ta'uu danda'a amma wanti kun gaaf sana bo'uu danda'a. Imimmaan sana irraa dhoowwuu hin dandeessu. Dhoowwuunis sirrii hin taatu. Yoo guddatte isa kana hubatta jechuudha. Naa guddina akkanaa kana keessamee daawwattoonni keenya odoof ilaalanii odoof gaafatanii hangam takka ijoollee isaanii irratti maal gochaa akka jiran odoof hubatanii waan dansa jenna sumaanu. Sisu haadha ijoollee qofaa miti. Haati manaas bo'uu dandeetti. Abbaan manaas bo'uu danda'a. Beektaa odoo ifaajuu abbaan manaa odoo xaaruu ba'aan ceekuu isaatti gateettii isaarra jiru san namni arguu yoo dadhabe ganama ifaajee galgala ifaajee ijoolleen ni gaafatti haati manaan gaafatti waa gaafa dadhabe imimmaan isaa jiguu danda'a. Gaafa sun jecha guddaadha. Maatiin mana jiru hundi imimmaan san caqasuu qaba jechuudha. Gaafa imimmaan sanitti kolfan gaafa imimmaan san deebiin kennin warri sun maatiin sun badan gaafa san badan. Abbaan manaa sun imimmaan isaa ka jiga sun maal tolcha mana saniif in diiga jechuudha mana san. Kanaaf sirriitti
warri guddate haati manaa guddatte ijoolleen guddatte abboo kiyya maal taate na jalaa jedhee caqasuu gaafachuu jecha imimmaanii san jalatti jilbiiffatanii jalatti kufanii caqasuu gaafachuu qaban jechuudha. Haati manaas boo'uu dandeetti. Amala ishiiti haa boottu amala ishiiti jechuu odoon ta'in aayyooti maaltu bade haadha manaa koo maaltu bade maaliin imimmaan kee jisse jennee maal gochuu qabna gaafachuu. Kan akka yoom dandeette yoo guddatte sammuun hin guddatin sammuun dheedhii sammuun akka qaamaan guddas ta'u sammuun daa'ima ta'e imimmaan san itti kolfa. Imimmaan jecha imimmaan dubbiidha. Imimmaan hiikaa qaba. Hiikaa san yoomiyyuu itti deebiteen argattu jechuudha. Yoomiyyuu namni imimmaaniin innaa sitti himuuf ifaaju caqasuu ati didde lammata deebi'ee nama jedhee si horatee sitti rakkoo fi himatu hin jiru jechuudha. Warri guddate kaa maali yoo jennu sirriitti walii gala jechuudha. Walqunnamtii bareedaa qaba. Jechaanis jecha malees wal caqasa jechuudha. Yaada onnee keessa jirtuun waliin haasa'uudhaaf kun egaa wal barachuurraan kan ka'edha. Mee ijoolleerraa abbaa fi haadha warraarraa kaan immoo guddina kana kara naannottis ta'uu danda'a, kara hawaasummaatti, kara biyyaatti akka addunyaa kanaatti oduu bal'isneetiin ilaalle biyyoonni tokko tokko fakkeenyaaf biyya biraa biyyoonni guddisan jiru. Akka fakkeenyatti kan ka'u Ameerikaan fakkeenyaaf Jaappaan irratti siyaasa adda addaa of keessaa qabaatus garuu guddisteerti sirriitti. Jaappaan, Kooriyaa, Saawuz Kooriyaa sirriitti guddisteerti. Na wal guddisuu kana keessa maaltu jira? Hoo guddiste ati ofii guddatte hoo guddiste maal waan argattuuf? Namni keessumattuu biyyattiin ati amma waa yaamte kun kafeete guddifti, kafeete immoo ajjeefti. Garuu immoo guddinni wanni ati guddiftu waa lama qaba. Fakkeenyaaf yoo waan nagaa qabu keessumattuu horii yookaan loon yoo horatte ittiin fayyadamta. Bofa yoo guddifte bofti sun siidda jechuudha. Siidda si ajjeesa. Summiin isaa sun si ajjeesa. Wanni ati guddiftu beekuu qabda yoo guddatte. Maal guddisaa jiraan? Sammuun guddate, qaamni guddate. Waa guddisuun keen ooluu bari. Wookaa bofa guddiftaa, wookaa immoo nama guddifta. Woma inuma guddifta waa. Warri sirriitti guddatee qalbii horate waan silaa boru si bulchu, boru si oolchu guddifta waan tolaa, waan nagaa qabu. Fakkeenyaaf amma biyyattiin ati duratti kaafte sun warra kanneen waan rakkoo irratti fiddeef rakkoo sanii dhiifama akka argatan saniif guddifti. Sammuu ofiitii jettee jechuudha. Boruu akka haaloo natti hin baane. Haaloo sana hambisuuf yookaan immoo badii balleessan san sammuun isaanii akka haquuf. Maaliif badii yoo balleessite baraati dhiifama argachuuf waan badii san haqu hojjechuu qabda. Isaan warra guddatan karaa barbaadan warra guddatan waan ta'aniif farra san of keessaa haquuf farra san of keessaa balleessuuf warra san guddisan. Biyya yoo fudhanne biyyi guddate uummanni guddate maali yoo jette uummata biyya ofii guddisu. Yoo biyya keen guddisin ati hin guddanne jechuudha, daa'ima jechuudha. Biyyi guddate eenyutu guddise biyya guddate yoo jette warra guddateetu guddise. Uummata hawaasa guddateetu guddise. Warra beekumsaan, warra ga'umsaan, warra cimina isaaniitiin humna isaaniitiin guddatanii bakka ga'uu fedhan gahan isaantu guddise. Waajjira tokko fakkeenyaaf laali. Waajjirri sirriitti barbaadamaa ta'e jira. Waajjirri immoo odoo diigame odoo bade jettu immoo jira. Warri guddate hojjetaan guddate yoo keessa jiraate waajjirri sun ni guddata. Maaliif warra guddisutu keessa jira. Waajjirri tokko immoo haa diigamu jedha. Maaliif namoonni keessa jiran sun namoota guddina diiguu ta'uu danda'a. Waajjiruma barbaadde dhaqisiisaa. Waajjirri tokko
akka guddatu sitti mul'ata. Maaliif si mul'ata? Namni achi keessa jiru sun warra guddate jechuudha. Haala ittiin maamiloota ofii simatu, haalli ittiin nama kabaju, haalli ittiin dhimma kee itti furan, haalli sanniin yoo laaltu warroonni as keessa hojjetan kun warra guddate jetta jechuudha. Digirii isaanii argitee ati hin agarree bara. Maal akka baratan beektaa? Tajaajiluma isaanii tan argan. Isaanumaan achitti argee isuman laaleetu waa dubbachuu danda'a. Waan isaan naa godhan irraa ka'ee ni guddatu jedhee hoon tilmaame hoo waa dubbadhe wanti isaan naa gochaa jiran sun wanta nama guddisuu danda'u jechuudha. Mallattoo agarsiisan jechuudha. Daldallis akkasuma. Amma namni abbaa fedhe haa ta'u waa daldalu naa agarte daldalli sun guddatamu hin guddatu. Amma buna danfisi fakkeenyaaf buna danfisi. Innaa buna jabanaa san dhudhu daldalli kun guddatamu hin guddatu achumatti ilaalta. Achumatti mul'ata. Maaliif haalli ittiin si tajaajilan sun boru guddatanii warshaa guddaa akka qabaatan si mul'isa achumatti. Sanyii isaa agarta jechuudha. Guddattee guddifta daldalayyuu. Daldalli immoo hoteela guddaa wayii keessa seentee warri hin guddatin yoo keessa jiraatan, warri hin guddatin warri salphaan keessa yoo jiraatan akkanuma ilaalte akka jigu si mul'ata. Akka eessayyuu hin geenne si mul'ata. Karaa barbaadde deemu. Konkolaachisaa amma karaa irratti ilaala. Innaa konkolaachisan. Konkolaachisaa san taaksirra baanee namichummaan konkolaachisuun nama guddatu moo guddatuun achuma si mul'ata bara. Boru jigee kufee akka nama kuffisu si mul'ata. Kan nama arrabsu akka barbaadetti, kan namatti bu'u akka barbaadetti, kan foddaadhaan morma gabbaafatee nama arrabsu. Kunniin amma akka hin guddanne boru mana hidhaatti akka argamu si mul'ata jechuun agarta. Konkolaachisaan tokko tokko immoo innaa laaltu akkamitti akka guddate, eessa akka ga'u, akkamitti kadhatamee akka hojjetu sitti mul'ata. Sirriitti ifnanaan si mul'ata jechuudha. Karaa hundaanuu mana barnootaa yoo ta'e akkuma beektonni tokko tokko ka jedhu jaarraa kana keessatti ijoolleen maalii fi barnoota hin jaalannennaa jennu warra hin baratinitu nu barsiisa argite. Mana nyaataa dhattee nyaanni suni maaliif dhiiftee biraa baata? Nyaattu yoo sitti mi'aayin bar nyaata san biraa baata. Maal ittiin goota? Garas si seenu si dhukkubsa. Dhukkuba sitti ta'a. Barnoonnis nyaataa bara. Yoo si mi'aayin baatu, yoo si mi'aayin mana barnootaa irraan ooltu naaftu. Warri ofiiyyuu barnoonni itti mi'aayin itti hadhaa'ee ganamaa galgala of abaaru, ganamaa galgala barataa abaaru, ganamaa galgala biyya ofii abaaru. Maal biraa goota? Akkamitti jaalatta barnoota sana? Odoon baratin si barsiisuuf ifaaja. Miidiyaanis sanuma sisaay. Miidiyaan tokko tokko akka malee caqafta. Tokko tokko immoo hin caqaftu. Maaliif? Miidiyaan tokko tokko cal'iseetuma summii facaasaa oola. Summii si beeksisaa bara. Innaa summii facaasan si mul'ata si beeksisa. Miidiyaa sanii warra guddatinutu keessa jira jechuudha. Waan tokko irraan agartu duwwaa. Guddinni isaaniiyyuu guddina kun qancaraa kana jedhamiti guddina akkasii ta'uu danda'a. Duratti waa'ee konkolaachistoota innaa kaastu waa yaadadheen yeroo tokko ni yaadatta leenjii innaa kenninu konkolaachistoota TikTok ilaalaa sana. Meenu kaasiisa daa'imti. Argitee nama rifachiisa yeroo tokko tokko rakkoon adda addaa akka karaa irratti uumamu naa laaltu. Haati manaa baatee galuu hin dandeenye, abbaan manaa bahee galuu hin dandeenye, ijoolleen baatee bahuu hin dandeenye. Amma dhugaa dubbachuuf biyya guddatu tokko keessatti mootummaan cimee irratti hojjechuu ka qabu warra konkolaachisuudha. Seera akka beekan akka kabajan. Biyya biraa biyya guddate yoo agartu amma si dinqisiisa haalli ittiin konkolaachisan. Si dinqisiisa. Tasuma dogongoranii karaa ofii gadi lakkisan. Tasuma dogongoranii ispiidii ittiin deemu malan san ol hin deeman. Tasuma dogongoranii iddoo itti dhaabachuu malle san hin dhaabbatan. Kanaaf ilmi namaa nagaan bahee nagaan gala. Irratti xiyyaaf warri barate akka
warri galteef akka konkolaachisu irratti xiyyeeffachuu qaba jechuudha. Mallattoo guddinaatiyyuu. Biyya tokkollee maqaan isaa magaala tokko keessummaan adda addaa seenaame magaalaan akkuma agartu kana faaya taate bareedde amma ka keessa burraaqoo eenyu argite haga feete bareechisi haga feete faaya tolchi magaalattii tan yoommoo warri sammuu fi afaan summii keessa burraaqe wanni ati bareechifte sun bade jechuudha. Maal jechuudha? Qodaa yookaan meeshaa qoraaftee bareechiftee sirriitti tolchite tokko aannan itti kuusattaa misila. Isa keessatti waan hamaa itti kuusuu jechuudha. Summii itti kuusuu jechuudha. Kanarratti sirriitti biyya tokko ambaasaaddara ta'ee biyya tokko ka agarsiisu warra konkolaachisu kan keessummaa adda addaa biyya kana dhufanii magaallitu magaala Afrikaati, magaallitu magaala guddoo biyyaati. Kanaaf magaallitu magaala beekamtuudha, jaalatamtuudha. Warri keessa burraaqu kun seera jala galuu qaba jechuudha. Akka biyyaatitti yoo ilaalle. Warri immoo miidiyaa irratti hojjetu sanuma. Biyyi akka guddatu, biyyi bareedduu akka taatu, warri guddate, warri barate barsiisuu qaba jechuudha miidiyaa irratti. Irra cal'isanii hocuun yookaan immoo summii facaasuun biyya balleessa, biyya lafarraa haqa jechuudha. Keessumatti immoo karaa biraatiin warri mana barnootaa kun biyyi tokko ka jijjiiru barnoota. Warri barnoonni maal akka ta'e, dhaloota egeree guddisuu akka ta'e, dhaloota egeree biyya egeree harkarraa akka qabuun galiniif achi dhaquun qabanii achitti argamuu hin malan. Kanaaf warri guddate karaa kanaan guddataa yookaan immoo disipiliina mataa ofii qaba warri guddate jechuudha. Namoonni baay'een bari ifa maddaanis hin kute alaa dhufanii innaa Finfinnee keessatti waa konkolaachisuu innaa yaadan bari hin sodaatu. Maaliif sodaatu? Mucaan duratti sii kaase sun innaa leenjii kennan tiktookii ilaalaa tan konkolaachisa kan jedhe sun nama rifachiisu amma namni akkanaa kun. Dhugaa dubbachuuf ani maqaa isaa iyyuu kaasuu hin barbaanne silaasitti. Warran guddanne bar amma akkas jechuun isaa garuu yoo waan hin jijjiirama ta'e waan bayeessa waan gaariidha. Nuti garuu leenjii san irratti tiiktookii ilaalaa konkolaachisuu dhiisii daqiiqaa dhiisi sekoondii 3 ijarraa fuudhuun qabdu. Kararraa kaasuu hin qabdu. Harka kee marii irraa ija kee karaarraa daqiiqaa sekoondii 3 kaasuu hin qabdu. Maaliif balaan sekoondii 3 san keessatti qooda uumamuuf. Garuu immoo mucaan sun ka jedhe akkuma jette tiiktook ilaalaa konkolaachisaa kuni garuu biyya fixe jechuudha. Leenjii saniin yoo duubatti hin deebi'in yoo innis mana hidhaa jira. Waa'ee guddinaa kana innaa kaasnu bire sadarkaa tokko lama jenneetu sadarkaa kennuufii dandeenya. Namni guddate akkanaa sadarkaa guddina sadarkaa kanarra jira. Biyyi guddate sadarkaa akka addunyaatti fakkeenyaaf amma guddinni biyyoota ni shallagama miti. Akkasitti nama shallaguu hin dandeenya. Lafa kaawwan sirriitti shallagama ogeeyyonni adda addaan shallagu. Fakkeenyaaf haalli fayyaa keetii maal fakkaata? Sadarkaan tajaajilli fayyaa itti kennamu warri guddate namni tokko fayyaaf yookaan tajaajila fayyaa akkamitti argata? Sadarkaan fayyaa meeqa? Amma akkuma nu ilaallutti biyya keenyatti namni yoo dhukkubsate feenee asii biyya biraa finnee achitti yaalla jechuudha. Warri guddate garuu waaqaa gadi meeshaa hunda beektota hunda qaba achitti. Achumatti yaala iddooma jirutti. Kanaaf sadarkaa tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa jedhee uummanni keewwama jechuudha. Kabiraa immoo kan ittiin shallagamu maali? Isa qabeenya biyyattiin sun meeqa qabdi? Asseetii meeqa qabdi? Doluma qabne mataan odoon ta'in dimshaashaan meeqa qabdi? Karaa kanaan ni shallagama. Sadarkaan barnootaa maal fakkaata? Barnoonni biyyattii sanii sadarkaa kam jira jedhamee karaa saniin ilaalamuu danda'a. Karaa biraa immoo dhuunfaatti namni tokko waggaatti meeqa argata? Ifaajee hojjete galiin isaa waggaatti meeqa? Wanni jedhu kunniin biyya guddate tokkoffaa, lammaffaa, sadaffaa jedhee sadarkaan akkasittiin keewwama jechuudha. Gara mata duree keenyaa innaa deebinu
ka guddateetu guddisaa, ka barateetu barsiisaa, ka waa'een amantaa galeefitu waa'ee amantaa dubbata malee kaaneetuma wocnaa sirbinaa yoo ta'e nuti odoon guddatin guddisaa jirra. Sun immoo maali guddisa odoon ta'in ajjeessuudha jechuudha. Achumaanuu maasii kaasufanii wanti gufuu nutti ta'e maalinni guddatanii guddisuu irratti fakkeenyaaf bara abbootiin keenya amma maayinni wisdamiin isaan qaban kun ga'umsi isaan muuxannoon isaan hayyummaan isaan qaban kan ture suni nu bira maaliif hin geenye baay'ee keenya bira waan ga'e natti fakkaatu maaliif wannuma xinnootu nu dallansiisa wannuma xinnootu walitti nu buusa kuni hanqina hayyummaan natti fakkaata na maalinni guddatanii guddisuu keessatti wanti gufuu nutti ta'e wanti duubatti nu hambise maaliin yeroo hundayyuu kan jedhu isaan waan barataniif isaan sirriitti baratanii jiru jireenya isaanii keessatti maaliif nuti amma magaala jirraame magaala irraa maal barattaati uumamni hin jiru argitee wanni lubbuu qabu hin jiru dhakarratti tuultee dhakarraa barattaati isaan garuu laga yaa'u laalan laga bareedaa isa laalanii waaqa laga kana uumte jedhaniif amanan jechuudha isaan argitee laga argan muka bareedaa guddaa gaaddisa ta'u isa laalan irraa baratan immoo damma kanniisni oomishu san damma isaan odoottiin ifaajin kanniisni ifaajii akkasitti gacofu san isa san muuxatan isa dhugan argitee barnoota kennaaf ija banaaf harkaan bishaan lagaa akkana dhugan bishaan qulqulluu bishaan isaan dhugan suniif bishaan nuti amma dhugnu tokkoo miti bishaan isaan dhugan sun bishaan fayyaa kennu bishaan nagaa qabu bishaan harka namaatiin odoon ta'in harka waaqaatiin faaya ta'e nyaanni sanuma dhugaatiin sanuma sarraa baratan warra barate warra barsiisaa dhugaa barsiisaa hin dogongorre irraa barate barsiisaa uumama keessa jiru barsiisaan sun hin dogongoru roobarraa baratan roobarraa uumamarraa dhakaan suniyyuu dhakaa nuti magaalatti tullu kana fakkaatu dhakaa biraati gosa biraati bineensi bosonaa sun ka bosona keessa jiru sun afaaniin waliin dubbatanii walii galan dhugaa dubbachuuf yeroo baay'ee an warri barate ka jedhu an isaaniin kanaaf waan barataniif guddatan waan guddataniif nu guddisan akkamin nu guddisan diina nurraa tissanii nu guddisan diina adii mormanii nurraa ari'anii nu guddisan maqaan koo biraanuu akka ta'u keessisaa akka ta'u argitee hawwoleen keenya maqaa ofii akka qabaatan ta'anii akkasin nu guddisan waan guddataniif waan diqqaa tokkoon hin dallanan waan si dinqisiisu tasgabbii nama dinqisiisu qaban hawwolee ofii dhagaan hawwolee ofii dubartoota ofii haadha siinqee dhagaan amma naannoo kiyya sanitti naannoo karaa Arsii sanitti haadha siinqee beekta haati siinqee haadha siinqee jechuun bulchituu biyyaati bulchituu lola abbaa fe'ee if jettee dhaamsiti dubartoonni faayonni sun argitee guddatanii qalloo isaanii siinqeedhuma isaan qabatanii humna ishiiti bara akkamitti akka itti abdanne agartee akkamitti akka amanne kana gochuu ishii absolute power akka qabaatu goonetu akkamitti akka uummanni taayitaa kenneef taayitaa saniin immoo buluudhaaf akkamitti fedhii akka kennite kun waan guddaa ture iyyuu warra guddatee beektaa warra guddatee bal haati siinqee sun siinqee ofii qabattee faaya ofii qabattee xuuxxoo ofii qabattee sibira isiin ejjinaan biran dabartu ati biran dabartu maaliif biran dabarnu miira cimaa qabdi ulfinna cimaa qabdi guddattee jirti si guddisuuf qophii qabdi hojiin isii dalagni isii si guddisa malee si hin balleessu tasgabbii cimaa malkaa irraa baratte malkaa irraa galeef malkaa jechuun beektaa iddoo lagni itti bal'atu jechuudha malkaan ci'aa ilmi namaa argite malkaa sanirraa baratte garaa bal'oo
Kanaaf qooda guddateef maatii san kudha lama deettee tasgabbiin guddifti, seeraan guddifti, sirna cimaan guddifti, aadaa cimaan guddifti. Kootu yoo jetteen hin dhufti, ni ergamtiif, ni ajajamtiif. Warra guddate warri sun, warri nuti amma jaarraa kanatti tuffannee bira darbuuf yaallee rakkachaa jiru jechuudha. Haawwaleen keenya warra guddatan, warra uumamarraa baratan, warra dogongoruu hin dandeenye. Maaliif? Waan hin dogongorre irraa baratan, waan hin cabne irraa baratan, cimina irraa baratan. Kanaaf innaa nuti akka sagantaa kanaatitti guddatan malee hin guddisan onni nuti jennuuf kana. Guddattu malee hin guddiftu, jabaattu malee hin jabeessitu, cimtu malee hin cimsitu. Odoo nan guddisetteeyyuu jallistee guddistaa waan guddattee keessan darbiniif, waan hin beekiniif, waan muuxannoo dursitee hin qabaatiniif guddisuudhaaf ga'umsa hin qabaatu. Waan hundaa bara, waan hundaan iyyuu namni gurra ofii banatee sirriitti baratee warri barachuu fedhii hin qabne fakkeenyaaf amma dargaggeeyyi duratti san TikTok ilaalaa konkolaachisaati jette suni barachuu fedhii hin qabu. Mallattoon tokko ka warra guddatee maal yoo jette warra barachuu gurra kee bantee sirriitti barachuu sirriitti xiinxaluu mallattoo warra guddateeti. Warri waa baratu, warri waa xiinxalu, warri silaa fakkii ta'uu danda'u, warri waan adda addaa irraa seeraan barachuu danda'u, warri gaafii gaafachuu danda'u cal'iseetuma ija cufateen deemne warra guddate. Fakkeenyaaf waa sitti hima, seenaa ho'i sitti hima. Seenaa san maaliif natti hime jettee gaafii kaasuu qabda. Maaliif naa tolaa? Argitee? Yeroo tokko namni maal si taasisa si fakkaate? Seenaa dharaa sitti hima. Akka ati jallattu, akka ati baddu, akka addunyaa kanarratti ati nagaan hin jiraanne. Seenaan sun seenaa dhugaas ta'uu qaba, danda'a seenaa sobaas ta'uu danda'a. Garuu maal si taasisan? Malaan si balleessan jechuudha. Innaa ati warra guddate yoo taate waan gurraan caqasu hunda maaliif naa tola jettee xiinxaluu qabda, gaafachuu qabda, qorachuu qabda. Maaltu kan ijoolleen fakkiif amma fiiddee dhufte waa sitti himte maaliif ijoolleen kun akkuma duratti kaafne san maaliif waa natti himti? Maal dubbata? Jechisiisuun maal narraa eeguuf akka maal godhuuf jechaa kana garamiin dandeetta gaafa guddatte gaafa waa baratte gaafa gurra kee banatte sirriitti waa caqasuu dandeette sirriitti waa barachuu dandeette kun siif tola jechuudha. Karaa biraatiin immoo warri silaa guddate nu jennu of kabajaa sirriitti of kabajaa of jaalataa waa'ee ofii seenaa ofii seera ofii sirna ofii qorataa ka ofii qabatee kaan itti dabalata malee ka ofii balleessee kaan hin fudhatu. Yoo guddachuu barbaadde maal tolchita jechuudha? Dura ofirratti hojjatta sammuu keetirratti. Sammuun kee akka lafa sirriitti qotamee sanitti yoo wanni gaariin irra facaafame ka sirriitti margisiisu wanni aramaa ta'e irratti yoo facaafame immoo ka hudhee qabu ta'uu qaba sammuun ilma namaa. Kariyaa sanii yoo sirriitti ilaaltee sirriitti of jabeessite akka dhuunfaatitti of jabeessitee kaan jabeessita. Jabaa yoon ta'in kaan jabeessuu hin dandeettu. Laafaa du'aa yoo taate akka kuun laafu akka kuun du'u tolchita malee yookaan taasifta malee kaan jabeessuu hin dandeettu. Dura namni of jabeessuu, of cimsuu, of barsiisuu, ofirratti haga danda'u sammuu ofiitirratti hojjechuu qaba. Yoo kan hojjete guddate namni sun. Eega guddateen booda waa'ila ofii guddisuu danda'a, ijoollee ofii guddisuu danda'a, haadha abbaa ofii guddisuu danda'a. Nuti amma irra caalaa namni guddate ka jennu guddinuma umrii kana. Inni horiinis guddataa, fardis guddataa, umriin guddachuun waan sirriitti wanti lubbuu qabu hundu wanuma guddachuu danda'u. Nuti amma qalbiin akka guddannu argitee beekumsaan akka guddannu ilaalcha addunyaa kanaatiin ilaalcha teekinooloojiitiin amma keessumattuu
teekinooloojiin ijoollee keenya cal'iseetuma jaballeessaa jira. Nuti isaan guddisuu hin dandeenye. Maaliif? Teekinooloojii kana nuun galle jechuudha. Nuti hin beeknu jechuudha. Amma maayikiroo leerningi jedhanii argite uummanni jaarraa kana keessatti ijoolleen araada adda addaa akka qabaatu. Araada amma ijuma balleessu ka taphaa, ka homaafuun tol, ka televiziyoonaa, ashaangulliita adda addaa irra ooltiin ijoolleen araada biraa maayikiroo leerningi jedhanii uummanni ammayyaa amma san fidaa jiru. Ijoolleen maal taasisan achitti araada beekumsaa, araada waa dandeettii, araada shaakalaa, araadni akkasii akka qabaatu. Maaliif nutis anis atis hundi keenyayyuu araada adda addaa qabaachuu dandeenyaa. Araada hin taane san dhiifne yookaan suusii hin taane san dhiifne araada tolu, suusii tolu akka horannu jaarraa kana keessatti sirriitti qaqqabnee of guddifnee kan guddisuuf tattaaffachuun nurraa eegama. Waadaan sabiree kan nu kaafte egaa yaada gurguddoodha kaasnee kan irratti mari'annee mee akka yaada goolabaatti akkuma waliigalaatti bu'uuronni guddinaa maal isaanii wantoonni bu'uura nuu ta'an guddatanii guddisuudhaaf wanti bu'uura nuu ta'uu qabu akka yaada goolabaatti maaliin kan jedhu san wanti bu'uura nuu qabu ta'u guyyaa hundattuu akka jiruu keenya sirriitti qoraachuu akkamitti jiran maalirra oole bu'uurri san guyyaa yeroo kee carraa kee itti fayyadamu carraa qabdu yeroo kee waan si harka jiru waan si cinaa jiru akka waan hin taaneetitti ilaaluun qabdu carraa si harka seenisan carraa harkaa qabdu san sirriitti guyyaa guutuu qoraa guyyaa guutuu xiinxalaa carraa san sirriitti guddiftee jecha keellee ilaalcha keellee waan dhagaa ooltuun waan amantu hunda walitti qabdee sirriitti sirri moo sirrii miti nama guddisa moo nama guddisu ifna namoo dukkana jettee gargar baaftee nama gorsuun dura of gorsuu nama barsiisuun dura of barsiisuu nama jabeessuun dura of jabeessuu eegasan sirriitti qopheessitee tolchitee karaa qabsiifteen booda ati nama guddisu ati namaaf tolu ta'uu ni dandeetta jechuudha. Waan dansa nu kaastee birrii guddaa galatoomi. Egaan daawwattoota keenya egaa sagantaan keenya irraa ifa qalbii kana fakkaata tureeyyuu mata dureen keenya guddatanii guddisuu jennee kan irratti mari'anne kana fakkaata isinis akka irratti mari'attan asumaan isin affeera. Mee yaada maaltu sammuu keessan keessatti dhufe maaltu isinitti dhaga'ame maal isin keessatti qirqirsee jira mata dureen har'a kaasne kun maatii keessaniin uummata keessan keessatti bakka jirtanitti hiriyoota keessan waliin mari'achuu ni dandeessu. Waan waliin turtaniif guddaa isin galateeffannaa sagantaa kana egaa qopheessinee kan isin dhiyeessinu Motion Consultancy and Training PLC'n AMN Plus wajjin ta'uudhaani yeroo hunda sanbata xiqqaa galgala sa'a 3 hanga sa'a 4tti akkasumas wiixata ganama sa'a 2 hanga sa'a 3tti nu argachuu dandeessu. Waan waliin turtaniif guddaa isin galateeffannaa horaa bulaa ifaan turaan isiniin jedha.